Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota warreen yuutuubii kiyya jalatti argamtan hundi keessanuu, araanta nagaa isa baddee jechuun keessan oolu isinirraa badeetiin jiru. Torbaan 3 yeroo duraatiif yuutuuba keenyarra viidiyoon gallakkifamuu dhabuudhaa fi haalumaatu na bachiisee, takki immoo wayittiin busy jira. Waan inni itti busy jiru san fixadhee dhufeetiin jira. Ammaan tana garuu waan inni itti busy ture san asirrattiin isin agarsiisa. Akka na gargaartaniin abdii guddaa qaba jechuudha. Inshaallah, bi'idnillah. Itti aansuudhaan ammoo meeshaalee asirratti agartan kana, shiittan babbareedaa, fooxaa, akkasumatti tooba harka dhedheeraa, huccuu salaataa, itti aansuudhaan ammaas fooxaalee xixiqqoo kanatti karooga 3 kanaa waan hedduu asirratti isinii gallakkisaa. Shiittan faashinaan hodhamee kasamaraaf uffatamu jechuudha. Warreen biyya alaa jirtaniif erguu deema jechuudha. Kanadattiin ergaa, Ameerikattiin ergaa, biyya hundattiin erguu deema. Wanni na gammachiisu gaa akka isin gammachiisu abdii guddaan qaba. As keessallee warreen jirtan, waaniin ani asirra gallakkisu yoo kan jaalattan taate, ilaa mana keessanittiin isinii erguu danda'a jechuudha. Akkasumatti inshaallah step stepiidhaaniin deemaa yoo rabbi je'ee, huccuulee ijoolleetiis, huccuu nama gurguddaatis, waa hundaa'uuniin eegala jeetii yaadu jira. Inshaallah, alayhi salaatu wasalaam, nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam naggadarra naggada du'aayii godhee waan jiruuf, hanqa yoomiin akkanatti eeyyaa mana keessa teessaa, hanqa yoom akkanatti teessaa jeetiin dalagaa akkana kana baafadhee, kiishan makaddaa, sitaaraalee, kiishan soofaa, makaddaa xixiqqoo soofaa irra keessa, warreen soofaa qabdanis makaddaa xixiqqoo soofaa irra keessan sanillee footoolee isii viidiyootti aanu kanarratti isin agarsiisaa. Yoo kan jaalattan ta'e, footoo laaltanii nambara kiyyaa kanuma asirratti agartan kanaan dawwaltanii, ayyaa waan akkana akkanaa feenaa nuuf ajajii, takki immoo nuuf qopheessii yoo kanaa jettan taate, isiniif qopheessee biyya alaa bakka isin jirtanitti isiniif erga inshaallah, yoo rabbi jee, rabbi naaf haa laaffisu. Akkanaan isinin hordofaa fi kabajamtoota kiyya, isinilleen akkana gargaartan abdii guddaan qabaa. Yaadaan bitachuudhaan waa hundaanuu akkana cinaa dhaabbattan abdii guddaan qabaa. Mee warreen businessaan keessa seenuu deemu kuni warreen gammachiise, commentii jalatti maafnaa rabbi si haa milkeessu, isin haa milkeessuu jaatii du'aayii godhaa. Taa'aa ooluun faayidaan qabdu, biyya namaarra deemne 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 faayidaan hin jirtu. Inshaallah, isinillee warreen biyya arabaa jirtan, rabbi isiniif haa laaffisu. Akkana isinin hordoftaa fi kabajamtoota keenyaa, xiqqaattu guddattuu uumee fi dalagachuutu bareedaadha jeeti. Saniifuu hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, waan hedduun isiniif qopheessu jira inshaallah, rabbi na haa milkeessu. Itti aansuudhaan ammoo kishan makaddaa isinin jeetin jira, kishan soofaa, waan biraa ammoo waan isin Keeniyaa tanatti teessanii hawwitan, warri biyya alaa yoo jiraattan naaf himaa, ani immoo isiniif erguu niin danda'a jechuudha. Tilifoona asirra jiru kanaan nu hordofuu dandeessanii, shiittan babbareedaa fooxaalee isaatii wajjiin, shiittan xixiqqaa designaan hodhamee mana keessan keessatti ittiin bobboontan, shittan gaanii beektan gizee samaraa hedduu takka namaaf rahaa kannaa. Itti aansuudhaan ammoo akka isin feetanitti isiniif hodhee, designa hodhaallee asirratti isin agarsiisaa viidiyoo irratti jechuudha. Viidiyoo san sagaleen jalattiidha. Amma immoo akkanumatti afaan isiniif himuudhaa fi shiittanii fi wanni niin qoqqopheessisan asirra viidiyoo irra fideetiin sagalee isiniif jalattiidha. Itti aansuudhaan ammoo toobaa harka dhedheeraa fooxaalee isaatii wajjiin, qamisa immoo dressa jechuudha. Dressa designa isin feetaniin hodhee, warreen design, warreen dressaan boonuu barbaaddaniis, dressaan Turkiidhaa aynata feetanitti isiniifin ergaa, isinummaan bitachuudhaan na cinaa dhaabbadhaan isiniin jaa. Kanadaarraayis biyya hundarraa akka argattan inshaallah abdii guddaan qabaa. Wanni isin hordoftaniin telefoona kiyya kanaan WhatsAppiidhaan gama keessaatiin dhuftanii na dubbistanii ajajattanii. Itti aansuudhaan ammoo wahiin irraanfadhee maal yoo kan jettan taate, unsii biyya arabaa jechuudha. Unsii bakuura yookaan ammoo eegaa bakuura yookaan unsii uma jaaniini, bakuurri afaan arabaatii, unsiin afaanuma keenyatti lachuttu ni fayyadamanii saha. Unsii fi bakuura, shittoo xixiqqoo takkaa jira, shittoo osoo hin taane. Zabaadii jaariinii waan xixiqqoo hanqana isin agarsiisa footoo isaatillee isallee wanni san hedduu takka urgaawaa, hedduu takka namatti tolaa. Waan akkas akkasiitis isiniifin ergaa inshaallah akka isinitti tolu abdii guddaan qaba. Ammaan tana kallattumaan karaa viidiyoo kiyyaatiin isin agarsiisuuf seenaa. Waan biraa immoo waan isin hawwitan, waan isin jaalattan, dizaayina footoo yoo kan qabaatan taate natti as ergaa. Ani ammoo isiniif hodhee bakka isin jirtanitti isiniif akka dhufu abdii guddaan qabaa. Bisinisa kanarratti akkana gargaartan abdii guddaan qabaa. Hamilee tanaa, hamileen ani qabu tanaan akkana cinaa dhadhaabbattan abdii guddaan qaba inshaallah bi'innillah. Kiisha makaddaatis dizaayina feetaniin, sitaaraalees dizaayina feetaniin, waan hundaa'u dizaayina feetaniin natti himadhaa. Keeniyaa tanagaa waan hedduu jira, meeshaa hedduu argama. Waan isin achi teessanii onlaayina irratti agartan, waan biyya tana jiru hunda, waan teessanii takki immoo TikTok irratti, takki immoo bakka biraa irratti argitan yoo kan jiraatu taate, keessaan viidiyoo takki immoo footoo natti erga. Ani immoo waan san isiniif bitee isiniifin erge jechuudha. Isin immoo hiriyoottan keessan, namuutu hiriyoottan keessan irratti share waliif godhaa. Waan akkanaa ayyaan eegaltee, waan akkanaa ni feetanii, waan akkanaa naa dhufuu deema yoo ati immoo wanni san dassi jee hiriyaa irratti share gootee, hiriyyaan teessan ammoo akkasii wajjin ajajattuuf akka meeshaan hedduu ajajaan ajajjee gizee ergitu kaargoolleen akkasitti nuuf laaffata. Akkana isiniin jiru, hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaasaa, isinitti hin dheeressu. Bisinesa kana irratti akkana jeebistan abdii guddaan qabaa, akkana cinaa dhaabbattan abdii guddaan qabaa, waan kiyyaan dalagachuu fadhaa. Akkana isiniin jiru, hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa, galatoomaa. Amma kallattumaan viidiyooti jalallaalaa ilaa hanqadumaa fixadhaa, na cinaa dhaabbadhaa. Warreen biyya alaa jirtan, warreen biyya tana keessa jirtaniis waa'een asirra gallakkisuu fooxaa xixiqqoo haa ta'uu, inshaallah abaayaa fi waan adda addaatis Dubaay irraa isiniin ajajaa inshaallah bi'innillah. Rabbiin niyyaatiyya bakkaan naaf haa gahu, niyyaatiyya Rabbiin waan niyyadhe hunda naaf haa guutu. Itti aansuudhaan ammoo maaliin isiniin jaaga, waan hedduun niyyaatiyya keessa waan hundaa'u. Saaxiibbaadii hoddaa sakiin baad qaadataa, halkan ka nuula sartaa, sanduuq baan ku ahaa, sirtaadaan ka hidiyaa, sanduuq baan ku ahaa, sirtaadaan ka Inshaallah kana cinaa dhaabbattan abdii guddaan qabaa. Galatoomaa, bye bye. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota Jira daroorma arkee ileen xalay roobki baadaay, nindaarku jira daroorma arkee ileen xalay roobki baadaay, alamdee alam jari. Laabya quruxay markaad luushan waa loogayaa. Waan hedduu jira. Laalaa hadal oo leh hulkii hawee. Haala feeteen shittan ammoo kaan ammoo Adduunkaan sahan u diray waa kow tilmaanta aan siiyey iyo hoy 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 saxdii adiga noqdo. Jira. Sinjiga waan garanayaa, Soomaali cidaan ahayn sidani ma ahan kartee, xagga difka kaga sugneed qof yahay xagga difka. Dibnaqada waa qoortiyo xubnaha loo qorqoraysaani, qotankiyo qiyaastiyo xalqado qaaya socodkaaga. Akkanaan isin ija isin bira immoo haala babbareedaa yoo kan agartan taate fidaa inshaallah. Natti ergaa gama keessaatiin. Fooxaan tun ammoo akkuma agartanitti faashin ammayyaa guddaa irratti uffatama. Kanaas inshaallah isiniifin ergaa ayinataan waan isin barbaaddan hundaa'uu, akkaatuma isinitti boonuu barbaaddan hundaa'uu isiniifin ergaa inshaallah. Akkanaan isinin jira. Qofka aad mar dhugataa soo nasiibkuuma dhaxo. Waa bishii ogasehee balkowdhaha asaaskii Buntland balabadhaha baaraariya khayr bal saddexdhaha.